Ashamaa harka fuuni daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwoork oduu keenya guyyaa har'aa qabannee dhiyaannee jirra. Hangafoota oduutiin eegalla. Maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabda jedhuun namoota nagaa hidhuu fi manneen jireenyaa isaanii gubuun hammaate. Ergamni garee qorannoo dhiittaa mirga namoomaa idil addunyaa waggaa tokkoof akka dheeratu gaafatame. Godina Silxee keessatti walitti bu'iinsa uumameen lubbuun namaa darbuu fi qabeenyi manca'uun himame. Godinaalee fi aanaaleen bulchiisa yeroo naannoo Tigraay jalatti bulfamuuf fedhii hin qabne jiru jedhan pirezidaantii yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa. Kunneen hangafoota oduu turanii amma bal'ina oduutti dabarraa oduu wajjin ana Maanu'eel Laggaati. Maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabda jedhuun namoota nagaa hidhuu fi manneen jireenyaa isaanii gubuun hammaate. Waraanni mootummaa Bilxiginnaa duula sakattaa awwabootiin bobba'an ilmaan Oromoo jalaa mana gubaa, qabeenya mancaasaa akkasumas ilmaan Oromoo hidhaa fi ajjeesaa jiraachuun ni beekama. Haaluma kanaan gaafa fulbaana 3 bara 2023 godina Wallagga Lixaa aanaa Anfillootti waraanni mootummaa Bilxiginnaa maqaa sakatta'iinsa awwabootiin bobba'an namoota nagaa jumlaan hidhuun ibsame. Hidhaan kunis aanaa Anfilloo ganda Suddii jedhamu keessatti akka ta'e maddeen himuun yeroo ammaa kanatti namoonni 8 ol badii tokko malee hidhamanii dararamaa jiru jedhan. Isaan keessaa kan maqaa arganne Addaamuu Tasfaayee, Phexros, Gammachuu, Isqaasii fi Daandii namoota jedhamanidha. Yeroo ammaa kanatti namoonni kunneen magaalaa Ashii mooraa warshaa bunaa obbo Daanyee jedhamuutti hidhamanii akka jiran odeessi arganne ifa godheera. Oduudhuma wal fakkaatuun godina Shawaa Kaabaa aanaa Sulultaa ganda Gumbichuu jedhamu keessatti waraanni mootummaa Bilxiginnaa namoota nagaa jumlaan hidhuun dhaga'ame. Namoota hidhaman keessaa kan maqaa arganne Gammadaa Hirphoo, Dhaqqabaa Gammadaa fi Gurmeessaa Tulluu kanneen jedhamanidha. Ergamni garee dhiittaa mirga namoomaa idil addunyaa waggaa tokkoof akka dheeratu gaafatame. Dhaabbileen mirga namoomaa addunyaa gurguddoo 63 ibsa waloo baasaniin dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ergama garee dhiittaa mirga namoomaa Itoophiyaa keessatti raawwatamu qorachuuf hundeeffame waggaa tokkoof dabalataan akka dheeressu gaafataniiru. Manni maree mirgoota namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii guyyoota muraasa booda walgahii isaa 54ffaa ni geggeessa. Yaa'iin kun geggeeffamuun dura Amnesty International, Human Rights Watch, Oxfam fi Faawundeeshinii Nagaa Addunyaa dabalatee dhaabbileen mirga namoomaa 63 waliin ta'uun xalayaa barreessaniin dhiittaa mirga namoomaa hamaan Itoophiyaa keessatti mudate garee qorannoo dhaabbata mootummoota gamtoomaniin waggaa tokkoof qoratamuu qabaa jedhan. Itoophiyaatti waliigalteen nagaa irra gahamus gudeeddii gargaarsa namoomaa akka hin geenye dhorkuu fi duguggaa sanyii uummata Tigraay irratti geggeeffamu ammallee sadarkaa yaaddessaa irra jiraachuun yaaddoo qaban ibsaniiru. Kana malees naannoo Amaaraa fi Oromiyaatti erga yeroo dhiyoo as dhiittaa mirga namoomaa humnoonni mootummaa fi gareewwan hidhattootaan raawwachaa jiran baay'ee nu yaaddessaa jedhan. Ergamaa fi walabummaa garee qorannoo dhiittaa mirga namoomaa idil addunyaa Itoophiyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniin muudamee danqaa tokko malee ragaalee walitti qabuun itti gaafatamummaa mirkaneessuu keessatti gahee olaanaa kan qabu ta'uu Human Rights Watch'tti daayirektarri Afrikaa kan ta'an Laataashaa Baadar himaniiru. Mootummaan Itoophiyaa haqa ce'umsaa raawwachuuf kutannoo nan qaba jedhus akkaataa seera addunyaatiin yakkamtoota seeratti dhiyeessuuf dandeettii qaba jedhanii akka hin amanne dhaabbileen mirga namoomaa kunneen xalayaa isaanii keessatti ibsaniiru. Miidhamtoonni gocha haguuguu mootummaan raawwatu osoo hin taane haqi isaaniif malu argachuu qabu. Sababa kanaafis itti gaafatamummaa garee qorannoo kanaa yeroo dabalataaf haaromsuun barbaachisaadha jedhan. Godina Silxee keessatti walitti bu'iinsa uumameen lubbuun namaa darbuu fi qabeenyi manca'uun himame. Itoophiyaa giddu galeessaa godina Silxee magaalaa Qibeet keessatti poolisii fi dargaggoota musliimotaa gidduutti walitti bu'iinsa uumameen yoo xiqqaate namni tokko yoo du'u kanneen biroon 9 immoo madaa'uu isaanii qajeelchi dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Silxee bulchiisa magaalaa Qibeetiin maqaa dha'uudhaan ibsa baasee jira. Namoonni miidhaan irra ga'ee hospitaala keessatti wal'aansi taasifamaa fi akka jirus ibsameera. Walitti bu'iinsi magaalattii keessatti hojii tolchaa hojjetame jedhamee fi hordoftoonni amantii Islaamaa hedduun kanumaan wal qabatee dhukkubsachuu isaanii fi hojii tolfataa kana magaalattii keessaa ari'uuf jechuudhaan dargaggoonni quraana muntaarboon qara'uuf daandiitti ba'an humnootii nagaa eegsan waliin walitti bu'uu isaanii jiraattonni dubbataniiru. Jeequmsi sun hordoftoota amantii Musliimaa fi Ortodoksii gidduutti walitti bu'iinsa uumameen ta'uu kanneen ijaan argan dubbataniiru. Bulchiisii magaalaa Qibeetii kanneen hokkora kanaan miidhamaniif gadda itti dhaga'ame ibsee hordoftoonni amantii lamaanii tokkummaa akka qabaatan gaafatee jira.
Hordoftoonni amantaa Ortodoksii 1,000 ol ta'an bakka amansiisaa barbaaduuf jecha naannoo sanaa dheessanii gara magaalaa godina ollaa Guraagee Buttaajiraatti baqatanii waldaa Ortodoksii Qidist Maariyaam jedhamu keessa dahachuu isaanii jiraattonni ibsaniiru. Maqaan isaanii akka hin tuqamne kan gaafataman ogeessi waajjira poolisii magaalattii illee walitti bu'iinsi bifa amantii qabu magaalattii keessatti uumamee turuu isaa fi amma qabbanaa'uu isaa ibsaniiru. Qajeelchi dhimmoota koominikeeshinii godina Silxee ibsa baaseen tokkummaa uummatichaa diiguu fi komii uumuudhaan qaamotii dubbii kaasan ittiin jedhe eenyummaa isaanii kan hin tuqne yoo ta'u, jaarsoliin biyyaa, abboonni amantii fi jiraattonni naannoo walitti bu'iinsi kun sadarkaa hamaa irra akka hin geenye gochuu isaanii ibsichi tuqee dhimma kana irratti hawaasichi walitti dhufee akka mari'atu waamicha dabarseera. Godinaalee fi aanaaleen bulchiisa yeroo naannoo Tigraay jalatti buluuf fedhii hin qabne jiru jedhan pirezidaantii yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa. Pirezidaantiin bulchiisa yeroo naannoo Tigraay Geetaachoo Raddaa waraana waggaa 2 erga geggeeffamee booda sadaasa darbe xumurameen booda rakkoo siyaasaa fi nageenyaa hamaa naannichatti mudate ilaalchisee ibsa laatan. Pirezidaantichi roobii kaleessaa ibsa kennaniin haalli nageenya naannichaa hammaachaa dhufuu fi bahanii galuun qananii ta'uu ibsaniiru. Uummata idilee dhiisii qondaalota eegumsa jala jiraniif illee haalli nageenyaa jiru kan amansiisu miti jedhan. Ibsi pirezidaantichaa kun magaalaa guddoo naannichaa Maqalee keessatti hiriira mormii paartilee mormitootaa 3 karoorfamee ture dhorkamuu hordofee kan kennamedha. Hiriirri mormii har'a magaalaa Maqaleetti geggeeffamuuf karoorfamee ture wal qabatee poolisiin naannoo Tigraay hooggantoota olaanoo fi miseensota paartilee mormituu 3 fi namoota biroo lakkoofsaan 20 ol ta'an to'annaa seeraa jala oolcheera. Irra caalaan mormii kanaa kan waaman paartilee mormitootaa 3 paartii walabaa Tigraay, Saalsaayii Wayyaanee fi Baayitoonaa jedhamanidha. Poolisiin fulbaana 5 bara 2023 irraa eegalee miseensa paartilee mormitootaa to'annaa jala oolchaa kan jiru yommuu ta'u, guyyaa kaleessaa dura ta'aa paartii walabaa Tigraay kan ta'an Dajanee Mazgabee, dura ta'aa Saalsaayii Wayyaanee kan ta'an Hayyaaluu Godifaayii fi hoogganaa paartii Baayitoonaa Kibroon Barhee erga hidhaarraa hiikamanii booda irra deebiin hidhamaniiru. Akka paartileen kunneen jedhanitti mormiin kun haala yeroo ammaa Tigraay keessa jiru irratti xiyyeeffachuun waliigaltee nagaa mootummaa federaalaa fi humnoota Tigraay gidduutti mallattaa'ee hojiirra akka oolu dhiibbaa taasisuuf kan kaayyeeffatudha. Haa ta'u malee poolisiin naannichaa hiriira mormii magaalaa Maqaleetti geggeeffamuuf ture kanaaf hayyama dhorkeera. Pirezidaantii Geetaachoo Raddaan ibsa isaanii keessatti hojjettoota nageenyaa duraanii irra deebi'anii galmeessuu fi hawaasa bal'aa sochoosuun balaa nageenya naannichaa salphisuuf tattaaffiin eegalamuu ibsaniiru. Manneen murtii, poolisii fi dhaabbileen diimokiraasii biroo of danda'anii akka hojjetan hojjechaa jira jechuun hubachiisan. Rakkoo nageenyaa amma naannicha keessatti mul'achaa jiruuf bu'uura kan ta'e rakkoo siyaasaa ta'uu pirezidaantichi mirkaneessaniiru. Mootummaan naannichaa yeroof toora mootummaa fi paartii addaan baasuuf yaalii gochaa jiru akka farra abuut ta'eetti fudhatamee bulchiisa isaa irratti qormaata ta'uu himan. Godinaalee fi aanaaleen bulchiisa yeroo jalatti bulfamuuf fedhii hin qabnee fi kanarraa kan ka'e sochii bulchiisaa gufachiisan akka jiranis ibsan. Itti dabaluun qaamonni baajata ramadanii hojii bulchiisa yeroo gufachiisuuf hojjetan akka jiran dubbataniiru. Maneedhaan mootummaan hin beeknes ni jiru jedhan. Namoota duubatti hafanii fi sarbama mirga namoomaa raawwatan irratti tarkaanfii fudhachuu jalqabneerra. Guyyoota itti aanan keessatti duula geggeessinuun to'annaa jala oolchuu itti fufna. Namoonni qarshiif jedhanii nama butan jiru. Lammii Eertiraa butatu. Lammiilee Eertiraa qofa osoo hin taane dhalattoonni naannichaa maatii dureeyyii irraa dhufanis butamaa jiru jechuun ifa godhan. Akka pirezidaantichi jedhanitti yakkamtoonni yakka kana raawwatan caasaa mootummaa adda addaa dahoo godhachuun qondaala basaasaa fi hojjettoota dhaabbilee adda addaa fakkeessanii socho'aa turaniiru. Qorannoo geggeessuuf yeroo dheeraa nutti fudhate har'a irraa eegalee guyyoota itti aanan keessatti seeratti dhiyeessuuf ni hojjenna jechuun pirezidaantichi cimsanii dubbataniiru. Naannichatti gargaarsi nyaataa saamamuun raabsi gargaarsa nyaataa akka addaan citu taasisee ilaalchisee namoonni hanna gargaarsa nyaataa qindeessuun shakkaman 480 ol to'annaa jala ooluu isaanii ibsaniiru. Egaan kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwoork oduu fi odeeffannoo dabalatee qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwoork kanneen biroo karaa toora YouTube chaanaalii Gadaa Miidiyaa Neetwoork subscribe like gochuun nu hordofuu hin dagatinaa jecha oduun guyyaa har'aaf qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata ture. Ana wajjin sa'aatii oduutti walitti deebina. Hangasittuu qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwoork kanneen biroo wajjin turtii gaarii.